بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. Buleeyyan keenya warreen chaanaalaa kana jalatti argamtan, waa hunda dura assalaamu alaykum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Eegga salaamtaa waliin jenne, akkuma beekamu barnoota tafsiiraa bifa salphaadhaan kan jenne kan as dura qeeyroodhaan jalqabee ture waan karatti shaakalamanii dhaabbateef hawwan itti fufna jedhanii waan dhufaniif, kunuu faatiharraa amma isiniif jalqabuuf yana. Baga gammaddanii, warreen na gaafachaa turtanis baga Rabbiin deebi'uudhaan nu gammachise. Sochii hawwanittis itti fuftu Rabbi nu haa taasisu. Insha Allah torbaanitti guyyaa tokko isiniif waraabama, galgala Kibxataa. Asirraa itti fufa insha Allah. Waliis dhageessisaa, waliis hubachiisaa, waan irraa hubattan nama birootis sagalee teessaniin hubachiiftanuu, share godhuudhaan hubachiiftanuu, waliin gahaa isinin jenna. Kunoo amma kallattumaan gama gartee barnoota tafsiiraa kan jalqabarraa suuraa Faatiharraa eegalla. Suuraa Faatihaa sagalee takkaan eega gaffinnee booda mas gulaalli yaa'u samarii ittisaadhaa itti deebina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيطان درب مرة رب مغنفنا. بسم الله الرحمن الرحيم. جلقبا إيقل مقا ربي رحمتك بوتيني. الحمد لله، فارون شفتنو ربي قفا فقا قدمتي. رب العالمين، موتي وما شفاخته. الرحمن، نعما سا غرغدو دان نمغنني ساغته. الرحيم، نعما ساتتكو دان نمغنني ساغته. مالك يوم الدين، أندرفتا قيا غلطا خته. إياك نعبد، ثم قف قبر رجاء. وإياك نستعين، ثم قف أنقرقار صفا النجاء. اهدنا الصراط المستقيم، غرا خرا قچلو نقچل ججاء. صراط الذين أنعمت عليهم، خراسا خرا والرئي الرقلتم تيغته. غير المغضوب عليهم، خرا والرئي الرد لنتيغنتهن إسا يهودادا. ولا الضالين، خرا ور ولا لانجلتي غنتهن إذا النصارى. آمين، استجب دعانا جدا. آمين أس جتة ميم أصون جبيسين آمين جتة أمنما أتجتة فسر مصون جين آمين jettee hamzaa dheereessitee akkasuma miimii fi yaa'ii sukuunaati wajjiin aamiin, istajib du'aanaa, nuuf qeebalee jechuudha. Namni hedduun ammoo gariin dhugaa waa barreessus amiin jaa, gariin aamiin jaa, dogongora. Lachuu dogongora, tokko bichaa sahiha san aamiin jechuudha. Insha Allah suuratul Faatihaa janiin bantuu Quraanaa hiya as-sab'atul masaanii. السبعة المثاني يجون تربان ددبيتو تاتي تنبين جيسنغا، والقرآن العظيم، قرآن قد جامتي يامتي، سورة فاتحة جامتي يامتي، بنتو قرآن يجودا تربان ددبيتو تاتي يجون آية تربة سورة صلاة ركعة هند خيستو سورة ددبيتو راهي. Isin suuraan deddeebi'u isuma qaba. Suuraa jabaadha. Faatihaa rakkuma dhaabbata hunda keessattuu jirti. Laa salaata liman lam yaqra bifaatihatil kitaab akkuma nabiin jedhe. Suuraa jabaa ammaas isin wallaansattis gahee guddaadha qabdi. Suuratul Faatihaa jenna. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Bismillaan kun ayata Faatihaa irraa ta'e jechuun raaji'a. Khilaafni jiraatus raajihni ayata Faatihaa irraa ta'e jechuudha. Alhamdu faaruu lillaahi rabbii fi rabbi qofaaf jechuudha. Ay mustahiqqu lillah. Rabbiif haqa godhamte jechuudha. Haqa godhatu rabbi jechuudha faaruu tana hundaa. Rabbiin cufa faaruutu wali qabataadha. Arjaadha, bireedaadha, injifataadha. Takka waan sodaatus makhluuqa isaati. Walaa yakhaafu cuqbaaha akka jette haluu bahaa fi waan takka hin sodaatu. Egaa rabbiin sani ilmi namaa immoo wanni makhluuqni irruu kadhabe tokko hin jiru. Rabbi bichaa guutu. Rabbil aalamiina mootii uumaa cufaa ka ta'e jenneen. Uumaa cufa jechuun fassarutti irra wayya. Aalama sadeen jinnii fi insii malaayikaa jechuurra uumaa cufa fassaruu irra wayyaadha. Arrahmaani ni'maa isaa gurguddoon kan nama qananiisu, Arrahiimi ni'maa isaa xixiqqoon kan nama qananiisu jechuun ka rahmata heddummaatu, Rahiimii ka rahmata heddummaatuttis ni fassarama. Akka sanirra hedduu irraa namaa galchumaaf Arrahmaan ni'maa gurguddoo maasawa min khalqika. Waan ni'maa waan Rabbiin ni'maa sirratti tola oole ta mul'attu. Gurra sirratti uumuu, ija sirratti uumuu, harka sirratti uumuu, miila sirratti uumuu. Arrahiimiin ammoo ni'maan xixiqqoon gurri san dhagahuu, ijji agaruu, miilli deemuu, qalbiin waa yaaddee ka aqliin ta'e waa addaan si baasu. Maaliki yawmiddiini handhurfataa guyyaa galataa ka ta'e jechuun ka guyyaa san harkaa qabu jechuudha. Injifataa guyyaan san guyyaa kami huwa yawmul qiyaamah guyyaa qiyaamaati. Guyyaa qiyaamaa ka harkaa qabu Rabbi qofa. Yawmul jazaa'i guyyaa galataa. Guyyaa namni khayrii dalage khayriin galata galfamu, ka sharrii sharriidhaan guyyaa galata galfamu. Guyyaan sun san dhuguma mootiin keenya ka guyyaa san harkaa qabu Allaha keenya nuuf ta'e. Iyyaaka na'budu suma qofa gabbarra ja'a. Je'eeti nu barsiise. Rabbi akkuma if faarsee akka nuti isa faarsinu nu barsiise. Je'eeti akkana ja'a jee ballama akkas nuti seennu nu qabsiise. Ballama gaa dur duyda Adamittis kanuma seennee jirru. Iyyaaka na'budu si qofa gabbarra ja'a. Na'budu iyyaaka hin jenne laa. Si gabbarra taha gaafa na'budu iyyaaka ta'e. Garuu ammoo iyyaaka na'budu gaafa ta'e si qofa jechuu. Ka biraa tokko hin gabbarru. Gaafa na'budu iyyaaka jenne immoo si gabbarra. Ka biraatis yoo itti ida'anis ma'anaa kanaa wajji waliin nama deema yoo nifi na'budu iyyaaka ta'e. Gaafa immoo iyyaaka na'buduu ta'e aamila ma'muula dura dabarsuun yufiidul hasra. Hasriidha. Akkuma innamaan aadaatu hasrin wa qasrin mutadamminatun bima'naa man naafi'a wa illa al-muthbita jennu sanitti aamilli ma'muula dura dabruun yufiidul hasra jedhama. Hasri jechuun qasru shay'i fi shay'i. Waa waa keessa gabaabsu akkuma jennu warra nuhaataati warra nahwi beeka kana hunda. Akkana gartee isa qofa jechuudha. Ka gargaarsifattuun, ka irratti irkattu, ka gartee yaammattu, ka sodaattu, ka gartee wooma gosa ibaadaa ta'e hundaahuu ka ati kennituuf Rabbi qofa jechuudha. Makhluuqa tokko sheekhaa kennuu hin dandeessu, anbiyaa kennuu hin dandeessu, saalihotaa kennuu hin dandeessu, malaayikotaa kennuu hin dandeessu. Gosti ibaadaa Rabbi qofaaf kennamti. Sodaachuu, irratti irkachuu, gama qodhaa godhuu, qaluu, gosawwan ibaadaa hundaa'u ka sodaa, raghbaa, kajeellaadhaas. Kana hundaahuu ka ati sodaachuu qabdu, ka ati kajeeluu qabdu, ka ati na fayyisa jettee yaaddu, ka ati na fayyada jettee yaaddu sheekha osoo hin tahin eenyu Allah qofa jechuudha. Malaayikaa fi wannummaan inni uume hundi ka muka gabbaree fi ka malaayikaa gabbarees Rabbi biratti waluma gaxa jechuudha. Maaliif Rabbi gadi gabbaru jira hundinuu. Ka makhluuqa xixiqqaa gabbaree fi ka makhluuqa gurguddaa gabbarees waluma qixa shirkii godhu jira inni hundinuu hin taatu jechuudha himaa jira. Iyyaaka ballama kun irbuudha. Irbuu Rabbiif seenaa jirra. Salaata hunda keessattuu irbuu seenaa jirra. Ballama kana nama guutee achitti irraa gammade Rabbi nu haa taasisu. Ma'anaan kanuma fassari abbaa fedhe bira dhaqe. Wa iyyaaka nasta'iinu, si qofaan gargaarsifanna. Egaa takka Rabbi si qofaan hin gargaarsifadhaa jettee ballama yoo irbuu seente, yoo waan biraatiin deemtee gargaarsifatte, wallaahi ballama diidee jirta, fuula Rabbi si gaafachiisa. Gargaarsa hoggaa jedhan mikkaa kana naas kennee fa'aa osoo hin ta'in, nama si bira jiru waan kana naas kenne, waan akkanaa osoo hin ta'in, iyyaaka nasta'iin, si qofaan gargaarsifanna. Rabbi kanama bira hin jirre asii gargaarsifannaan waan biraatis akka ghaybitti yaa sheekha na dhaqqabiin gaa, sheekha koo na dhaqqabiin ni ta'a jedhan hin ta'u, hin ta'u. Abdulqaadir Jeylaan jedhanii akka gabbaran, Abdulqaadir inni nama nagayaati gabbaramaa jira, garuu Sheekh Hussein jedhan ni gabbaran. Inni hundinuu makhluuqa, akkuma nuti Rabbitti ajamnutti isaanis Rabbitti ajamaa jiran. Hojii gaggaarii isaan Abdulqaadir faan dalaganii, isaan warra toohidaa, warra callaadha. Abdulqaadir faan ummata callaa dalagaa gaggaarii Rabbi dhiyaate kutanittis hojii isaanii ta isaan Rabbi dhiyaataniin, isaanis cibaadaa dalaganiituma Rabbi dhiyaatan, akkasuma Rabbi dhiyaachuu yaaduu qabna malee isaan gabbaruu hin qabnu, isaan kajeeluu hin qabnu. Isin ummata gaariidha, gaariidha. Namni du'ee fi bu'aa jama akka nuti rahmata isaanii kadhannu nurra barbaadu jira. Du'aa kadhachuun, du'aa yaammachuun hin ta'u, shirkii waan booda Rabbi wal si lolchiisurraa. Wallaahi wabillaahi kun ballama hubadhaa, wal hubachiisaa. Kunoo iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jechi tokkichaan kun gayaadha. Quraana guutuu silaa buusuu baate, iyyaaka na'budu iyyaaka nasta'iin oficha dhiisee tawhidaaf gayaadha kun. Ammaas eegas booda du'aa'iidha nu barsiise. Maal jedhe? Ihdina siraata almustaqiim, gara karaa qaceelloo nu qaceelchi ja'a. Nabi Muhammad osoo du'aa'ii tana godhatu asirraa deeme. An qaceeleetiin jira, maal si haa qaceelchu hoggaa jedhan, amma namni yaada badeeti maaliin ta'ee na qaceelche jedha. Akkasiim immoo sila na haa qaceelchuun du'aa'iidha. Du'aa'ii osootuma kadhattuu duniyaa irraa deemta malee hin deemu. اهدنا الصراط المستقيم، gara karaa qaceelloo nu qajeelchi jaa. Karaan san karaa kami dhiiro? صراط الذين أنعمت عليهم، karaa warra galatooftee kata'e jechuun من النبيين والصديقين والشهداء، nabiyyotaa fi siddiiqotaa fi shuhadaa'ota isaan hundaga. غير المغضوب عليهم، karaa warra irra dallantee kan ta'e jechuun karaa Yahudaati. Yahudaan warra waan Rabbiin itti ajaje didanii mala tooftaa isaan baasaniif Rabbi irra dallanee isaan irraa kaan garii jaldeessa godhee kaan karkarroo godhe. Jara sanii warra Rabbi irra dallane, warra beekumsaan jallate. ولا الضالين، ummata wallaalaan jallate, nasaaraa. وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه له، isaan ilaa ammaa shubaha keessa jiran. Kana gartee Rabbiin irraa nu haasa'e, karaa jara kanarraa maganfadhaadha jedhe. Yeroonii fi Qur'aana qaraatu tajwiida harfii yoo eeggachuu baatte, karaa Yahudaa kadhachaa jirte jechuudha. Kan fayyette غير المغضوب yoo jette, karaa caalaa karaa warra irra dallantee jettee kadhachaa jirte. Dogongora jechuudha. Yoo غير jette malee, yoo خير jettee salaatte, ifa baaraa jirta. Yaa gabricha Rabbii, yaa gabritii Rabbii, bakka tana sirreeffachaa itti fufaa. غير غير jetta, achi ol baafta. جامع غير المغضوب عليهم، غير المغضوب عليهم. خير kan jenna غير jennaan ma'anaa isaa bareechite, du'aayin siif qeebalti jechuudha. عليهم ولا الضالين. Hedduu namaa kaa qareeti walle ifa baaree karaa Yahudaa, faashina Yahudaa hordofuu walle tanaan nu qeebale fakkaatti. Rabbiin waa sattaru. غير jennee du'aayiidhaas haqasii guutuudha qabna. Ghiin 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 ma'anaa laa hanganuma jijjiira kan tahin jaa. Gaafa khayri ta'e immoo karaa caalaa san jechuudha. Rabbummaan nu asirreessu, isin hundinuu sirreeffadhaa jechuu dhaamsa dhaamu barbaanne. Aamiiniin akkuma reefu jenne sani aamiin jechuudha. Insha Allah arraaf hanguma kana nu guddifadhaadha. Hordoftoota keenya warreen chaanaala kana jalatti argamtan, kan maatiin ta'in maatii ta'a, kaanis insha Allah ergaa tana waliin gahuudhaan share godha. Asumaan gaa suuraa gaggabaabaa kanaan Suuratul Naas, Suuratul Falaq, Suuratul Ikhlaas, akkasumas Suuratul Masadiin isin asun ol oofna insha Allah. Juzii ammaa waggaa xumurree tafsiira irraa jabaan ka gartee ma'anaan isaa akkaan nama dhibu ka juzii ammaa kana asirratti ol oofna insha Allah. Hin fagaatinaa, dhiyaadha, waliinis gagge'a. Wallahi insha Allah gammachuudhaan itti fufna. Akkasuma fuula keenya duraas. Miidiidhaa jira. Miidii takkaffaa amma eegaluuf yaana. Gamasumaan ammaas faayinaalaatti aanaa. Gamasumaan fuuldura keenya intaraansii waan jirtuuf obboleessa keessan kun hedduu isinitti hajama, du'aa teessanii waan hajamuuf intaraansii fi miidiilee xixiqqoo fuulduraa tanaa akkasuma gartee faayinaala jalqabaatiif xumuraattis akka du'aa itti gootan asumaan isinitti dhaama. Egaa osoo ceemsarra jirruuti kan isin barsiisaa jirru, guyyaa duunu hin beeknu jechuudhaaf jecha Rabbii waan baranne namaan gahaa jirra. Walumaanuu warra akhiratti irraa milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Nama gammadee booda jannata quraanni harka qabee jannata naqe Rabbi nu haa taasisu. Warra walii kadhatee milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Shamarran keenya kanaas isinis du'aa godhaa fi nutis gartee walumaanuu Rabbi nu haa milkeessu. Shamarran keenya kunis du'aa isinit dhaammatanii kunoo aamin jechaa jiranii, isaan hunda Rabbi isaan haa milkeessu. Kuma carraa kana isin eegalanitti yoo Rabbi isaan haa milkeessu. Warra gartee hordofu jiru kanallee Rabbi nu haa milkeessu. Insha Allah seenaa taatee hafti gaa'ii har'aaf hanganumarra gabaabbannaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.